Hi there, welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere and talk with our engaging lessons, helpful tips and fun exercises. Alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high weather. Through hell and high weather. Your speech doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. kutaa 65ffaa Part 65. Let's start. Yeroo baay'ee abaluun ni boonaa, abaluun of tuulaa, kanaaf kan kana fakkaatan yeroo garaa garaatti ni jenna. Kun afaan Ingiliffaatiin brag ka jedhudha jechuudha. Brag jechuun of tuuluu yookiin boonuu jechuudha. Of tuuluu yookiin boonuu maal jennaa? Brag jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf are you bragging to me? Are you bragging to me? Anatti of tuulaa jirtaao? Anatti of tuultaao anatti boonaa jirtaao? Jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? Are you bragging to me? Are you bragging to me? Jennaa jechuudha. Is it clear? Yes. Good. Kanaafuu afaan Ingiliffaatiin anatti of tuulaa jirtaa jechuu yoo barbaanne maal jennaa? Are you bragging to me? Good. Say it again. Are you bragging to me? Are you bragging to me? Good. Kana jechuun maal jechuudha? Anatti of tuulaa jirtaa? Anatti of tuulaa jirtaa. Good. Akkuma kana immoo he's simply bragging. Inni abaluun calliseema boona yookiis calliseema of tuula jechuu yoo barbaanne immoo he's simply bragging. Bona is simply bragging. Just leave about him or leave him. He's simply bragging. Leave her. She's simply bragging. Ni jenna. Kana jechuun calliseema boona yookiin callisteema boonti jechuudha. So inni calliseema of tuula yookiis boona jechuu yoo barbaanne maal jennaa? He is simply bragging. He is simply bragging. Good. Thank you. So akka kana jennaa jechuudha. He brags to her. Kana jechuun immoo inni isheetti boona. Inni isheetti of tuula yookiis isheetti boona jechuu yoo barbaanne maal jennaa? He brags to her jennaa jechuudha. He brags to her or she brags to him. Isheen isatti of tuulti jechuu yoo barbaanne immoo maal jennaa? She bakka hii kana jechuudha. She brags to him. She brags to him. Isheen isatti of tuulti jechuu barbaanne kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. Inni kabiraan qoosaa. Abaluun ni qoosa. Abaluun ni qoosti. Abaluun ni taphata. Kanaaf kan kana fakkaatan yeroo gara yerootti ni fayyadamna. Kun maal inni? Joke. Qoosaa jechuudha. Qoosaa jechuun joking yookiin joke jechuudha rootni isaa. So isa kana fakkeenyaaf natti qoosaa jirtaa yookiis qoosaa jirtaao jechuu yoo barbaanne joke ka jedhu kana fayyadamne are you joking at me? Are you joking at me? Jechuu dandeenya jechuudha. Joke ka jedhu kana joking goonaa jechuudhaas. Ariitiin yeroo baay'ee sentensii yeroo eegalu yeroo hundumaa verbii nuyi kanatti fayyadamnu ing qaba plus ing asii jokiidha. Jokiitti ing daballee jechuudha. Are you joking at me? Natti qoosaa jirtaa jechuu yoo barbaanne kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Is joking with her.
He's joking with her. Ishee waliin qoosaa jira inni taphachaa jira. He is joking with her. He's joking with her. He's joking with her. Ishee waliin qoosaa jira inni. Inni ishee waliin qoosaa jira jechuu yoo barbaanne kana jechuu ni dandeenya jechuudha. He's joking with her. I should be joking. I should be joking. It should be joking. Kun namni tokko haasa'a wayii nutti haasa'ee wanna sana amanuu yoo nutti ulfaate kun immoo qoosaa ta'uu qaba. I don't believe that. Kun amanuu hin danda'u kuni qoosaa ta'uu qaba ni jenna. So kana jechuu yoo barbaanne joke ka jedhu sana fayyadamne I should be joking. I should be joking. I should be joking jechuu dandeenya jechuudha. I should be joking. I should be joking. I don't believe that. Really or seriously? I should be joking. Ni jenna yeroo baay'ee. So akka kana jechuu dandeenya jechuudha. Ani kana hin amanu. Kun qoosaa ta'uu qaba. Kun dhugaa miti jechuu yoo barbaanne akkas jechuu dandeenya jechuudha. Inni kabiraan gammaduu yookiis gammachuu. Like happiness or ecstatic, glad, pleasure kanaaf kana fakkaatan fayyadamuu dandeenya. Garuu enjoy ka jennu kun yeroo baay'ee internally soursiin gammachuu keenya wanna keessa keenyaa nuti tolee gammannuudha jechuudha. Like happiness yeroo jennu yeroo baay'ee wanna externally circumstance yookiin environment nuyi keessa jiraannurraati wanti tokko yeroo nuuf ta'u wanta gammannuudha actionii sanarraa react ka goonuudha. Kun garuu internally keessuma keenyaati waa tokkotti yeroo gammannu yeroo baay'ee rejoice, enjoy kanaaf kana ecstatic kanaaf kana fakkaatan ni fayyadamna jechuudha. Enjoy jechuun gammaduu yookiis gammachuudha jechuudha. He enjoy reading books. He enjoy reading books. Inni yeroo hundumaa keessaa kan gammadu yeroo kitaabota qayyabatudha, kitaabota dubbisuudha. Kanaafuu inni kitaaba dubbisuutti ni gammada. Inni kitaaba dubbisuutti ni gammada yookiis ni boqota, ni bashannana. Kana ni jaallata jechuudha. Enjoy reading books. He enjoy reading books. Ani kitaaba dubbisuutti nan boqodha yookiin nan gammada jechuudha. Immoo I enjoy reading books. I enjoy reading books. Isheen jechuudha barbaanne immoo suma kana ka fayyadamne pronoun yasiis abbisaa jijjiiruutiin maal jenna? She enjoy reading books. She enjoy reading books jechuu ni dandeenya jechuudha. She enjoy reading books jechuu dandeenya jechuudha. Enjoys itti gammadi waa ta'e wayii kennineef yookiis waa ta'e wayii goone itti gammadi, itti boqodhu, itti bashannani jechuu barbaanne enjoy it jechuu dandeenya jechuudha. Itti gammadi yookiis itti bashannani jechaa jirra jechuudha. We enjoy watching movies. We enjoy watching movies. We enjoy watching movies. Filmii ilaaluutti bashannanna yookiis nuyi filmiitti bashannanaa jirra. Itti bashannanaa jirra yookiis itti gammadaa jirra jechuu barbaanne we enjoy watching movies. We enjoy watching movies. We enjoy watching movies jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuu dandeenya jechuudha. They enjoy watching movies. Kana fakkaatan jechuu dandeenya jechuudha. I'm enjoying this music. I'm enjoying this music. I'm enjoying this music or I'm enjoying this music. Ani muuziqaa kanatti yookiis faaruu ta'uu danda'a, garaagaraa ta'uu danda'a. Sanattiin bashannanaa jira, itti gammadaa jira, sanan dhaggeeffachaa jira jechuu barbaanne I'm enjoying this music. I'm enjoying this music jechuu dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu dandeenya jechuudha. Isin immoo afaan Ingiliffaatiin bakka kanatti gammadaa jirtaa? Bakka wayii jiraannee bakka kanatti gammadaa jirtaa jennee nama tokko gaafachuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu
deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu mee deebii keessan komentii jalatti nuuf barreessaa. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. Akkuma kanas maaliif akkas of tuultaa yookiis maaliif akkas boontaa jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. Thank you. Thank you.